أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله ونبرلوتك إنه كقرآن سورة إسرائيل آية جاتمي في جهة الراهية. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أما إن قد واهي مالي دبتا ديمني وما إساتف وما إسا لافسو إلما نما كناف وما إساتف ورافسو قبروت إساتف دوني بحر كيسا akkattiin rizqii isaa barbaaddatu laaffisuu dubbatee ture. Maal jedhee rabbukum alladhi yusjii lakumul fulka fil bahri rabbiin keessan kan isiniin oofu jedhe doonii bahara keessa rizqii isaa akka barbaaddattanuuf jennee dabarsine. Akkasitti rabbiin laaffiseef. Akkasuma wajjin immoo rabbiin laaffisuu irraa ilmi namaa kun ni'maa rabbii wallaala, galata rabbii wallaala, ol ta'insummaa olaantummaa rabbii wallaala morma jechuudha. Maal jedhe? وإذا مسكم الضر في البحر ويتكئي إسنتك إنكين بحر كيستي ضل من تدعون إلا إياه. ما جتشو ديما haala ilma namaa kanarraa dubbatu deema. Ilmi namaa gaafa cinqii rabbitti deebi'a. Gaafa bal'oo rabbirraa garagala. Isa kana dubbachuu deema. Akkasuma wajjin immoo وإذا مسكم الضر في البحر gaafa bahara keessatti cinqeen isin qabde dooniin tuujiin baharaa isinitti as ka'e ضل بدا من تدعون نمني إسي وامتنو إسنير كابدا قلب مكيسا كان الرابدا إني ملي يا الله يا ربي جتشو ملي وان برا وامتشون إسنير كابدا جل إلا إياه إسمالي وامتشون يوكا هو ضل بدا من تدعون نمني إسي وامتنو هندي ساتو نبدا نمني وا إسني تدي هذو توكو نجر نمني إسني أواجو تو دندأو توكو أناه ضلان نديما ذهب عن قلوبكم جتشوبر قلبي كيس نرى نديما كل ما تعبدون غير الله واني في الربين ألتي قبرتن هندي ساتو قلبي كيس نرى نديم إلا إياه اسم لي سبحان الله إلا إياه اسم لي نمني هندي يروج كيس جرمه ربي سانتي إركضا فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله جل سورة براكة ويتدوني وابمتان يا أبتن ربي ساني خدتن فلما نجاهم للبر ويتجرد الريت مواجه بهاني إذا هم يشركون غير شركي ساني ديبيان ربي تشرك سيسان فلما نجاكم إلى البر ويتربين اسم باسمو جرد الريت أعرضتم غرقلتن عن الإيمان إيمانك على ظهر الماء ضد بساني غافة جرتن أمن تنسان الراغرقلتن وكان الإنسان المنا مات يعاد مسات كفورا كفرات ربي إسات كفرا نعم ربي والله أصمت أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر سلا إسني أمنتني سيقالي أفأمنتم سلا إسن أفمنتني سلا إسني سيدني قرد الرتي سنباسون حالو ربي الرّا عذاب ربي الرّا جلاني بهوني يادني سجد dirreetti bahuudhaaf qixaaxa rabbii jalaa immoo bahuu ni baatanii jechuudhaaf deema. Afa amintum sila ni amantanii isin an yaksifa bikum min an yaksifa bikum isiniin kutamurraa rabbiin isiniin kutuurraa jaanibal barri moggaa dachiidhaa dachiirraa bakka tokkoon isiniin kutuu akka qaaruun
waraanni rabbii bahara qofaa miti dachiidhuma kana ittiin kuta moggaa dachii isiniin kutuurraa ni amantanii of amantanii anteessanii sanarraa aw yursila alaykum takkaa isin irratti erguu haasiban qilleensa cirrachaan nama dhooftu si jedhee qilleensa cirracha baatee deemtu cirracha ijatti nama guuttu akka ummata luut summa laa tajiduu lakum eeganaa gaafanni akkas isin godhe hin agartanu lakum jechuun ofii keessaniif wakiila irkoo wahii bakka itti hirkattanu tokko hin qabdanu naasira tokko isinirraa deemsisu tokko qixaaxa rabbiirraa isin baasu tokko illee hin agartanu jechu أأمنتم أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل أرسلنا عليهم حاصبا كتاب أمة لوط qilleensa cirracha baatee deemtu ijatti nama guutu isaan irratti ergine jedha. Am amintum moo hammas ni amantanii an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa min an yuciidakum isin deebisuurraa ni amantanii fiihi bahara keessatti taaratan ukhraa gidee biraa fayursila calaykum duuba gaafa achitti deebitan immoo isin irratti erguu qaasifan caccabsituu minarriih qilleensa irraa taate fayyughriqakum isin halaaku isin garraqu bimaa kafartum sababa gaa waan yeroo dirreetti baatanii isatti kafruu sana summa laa tajidu eegana ammoo hin argattanu lakum isiniif lubbuu keessaniif hin argattan calaynaa nurratti bihi sababa sanaan tabiica waan nu halaakne sana jechuu bar sababa saniin sababa isin kafartani sanaaf isin halaakuurraa of ni amantanii amma gaafa dirreetti baatan rabbitti kafartanii akka barbaaddane taatan immoo rabbiin achi keessatti nun deebisee nun halaaku gidee biraa bahara keessatti immoo haajuma wahiitiifuu nun deebisuu nu deebisee immoo nun halaaku jechuu sababa kafruu keessan kanaaf nu deebisee nun halaakuu isa jettanu of ni amantanii kanatti immoo rabbiin har'allee yoo isin baasee kafartan gaaf tokko immoo isin deebisee isin garraquu sababa kafruu keessan kanaaf isin garraquutu jira isa jedhu kanarraa immoo of ni amantanii summa laa tajidu waa tokko wanni of amantanu tokko hin jiru summa laa tajidu eegana argachuu hin dandeessan lakum lubbuu keessaniif calaynaa nurratti bihi sababa nuti isin halaaku isin balleessuu sanaan tabiica nama nu barbaadee badiidhaan nu barbaadu nu ajjeesuudhaaf yookaan nu qixaaxuuf nu hidhuudhaaf maal nu godhuudhaaf nama barbaadu hin agartanu yookaan summa laa tajidu eeganaa hin agartanu lakum isiniif calaynaa nurratti bihi sababa badii sanaan sababa isin halaakuu sanaaf tabiica nasiira tumsa sigalee nama haaloo isiniif bahu nurraa hin agartanu jechuudha. Yoo jiraatu silaahuu hin jiru nuti immoo waa tokkollee waan sodaannoo miti rabbi. Kanaafuu of eega. Walaqad karramna fatta maayikiin qabattu. Walaqad karramnaa banii aadama dhugumatti ilmaan aadam kabajne وحملناهم إسام بان في البر والبحر برا في بحر كيست اللي إسام بان برا جتون دچي بشان كيسن جرين برا جدن بحر جتون إمو دچي بشان قبو ورزقناهم من الطيبات برا في بحر كيست اللي برا كيست دواب أنعام خيلي بغال غانجي فر قالة هر كانوا هندرتو باجب بحر كيست هو سفينة رت دوني رت مركب رت barra keessatti hoo yeroo duraatiif immoo waan irratti yaabbatan ammoo makiinaa matoorii baajaajii ayyarii hawaa keessatti illee rabbiin isaan baachise kunoo ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم إسان رزقنا من الطيبات جغاري راجتشو شوفوان جغاري راتاي
وفضلناه إسان جالجمني على كثير هدو ممن خلقنا نمن أمن الراهالتين وفضلنا إسان جالجمني على كثير هدو ممن خلقنا وان أمن الرا غري وان أمن الرا تفضيلا جالجسودا جالجفن ججو جالجسودا جالجفن غري وان أمن الرا مو ilmaan namaa kana caalchifne hayawaana biraarraa gosoowwan uumaa biraarraa caalchifnee jirraa jechuudha. Namni gariini ayata kanarraa fudhatee garii waan nuti uumne irraa jedhee jinsiin ilma namaa kun jinsii maleekaarraa hin caalaa jedhee warri ragaa godhatellee jira. Siigalee warra akkas godhellee ni jira. Laakiin egaa maleekaadhumatu caala. Jinsiin maleekaadhumatu caala gama jinsiitiin akkasi. Yawma nad'u kulla unaasin mee dubbadhu yaa nabi Muhammad guyyaa waamnu cufa ilma namaatu bi'imaamihim duree isaaniitiin guyyaa waamnu san nabiyyi isaaniitiin nama itti hidhataniin duniyaatti yookaan hoo bikitaabihim jechuu kitaaba isaaniitiin anbiyaa isaaniitiin guyyaa waamnu. Faman ootiya kitaaba hundi isaatu dura bu'eetuma dhufa jechuu. Namni hundinuu imaama isaa duddubbee hiriiree dhufa. Faman ootiya kitaabahu biyamiinihi namni kitaaba isaa kenname mirga isaatiin fa'ulaa'ika jarra akkasiitu yaqra'uuna kitaaba isaanii galmee hojii isaanii ni dubbisan. Bilbushraa gammachuudhaan haa umuqra'uu kitaaba hilaa kitaaba koo quraana koo kitaaba koo kana fuudhaa dubbisaa jedhaa bara. Asirrattuu namni gaafa shahadaan isaa mumtaaz jedhamee sii kenname waraqaan shahadaa. Akkana achi qabee kaameeraa kaasee addunyaa irrattuu jechuu bara kaameeraan kaafamee laa dubbadhu waraqaa koo kun oolaa kanan argadhee dhufee bara kanan argadhee doktorotii kanan argadheedha. Maayisteerummaa isii kanan argadhe waraqaan koo mumtaazii jedhee walitti kennu gammachuu jechuu. Gaafa sana ammoo walal aakhiratu akbaru darajaatiin jedha Rabbiin. يقرؤون كتابهم قلمي هجي ساني قمتشودان دبسن ولا يظلمون هميدا من فتيلا هم جبري يوكاهو مان جلانيني كل تمرا كان كيسا مرا وهي ونك جبري وهي ولا كان جرتو هنقسنا اللي جبري كل تمرا كيسا جرتو سن haanxatti isii killee timira yeroo irraa nyaatan eega irraa nyaatanii booda killee timiraa kan ammoo gama garaa isiitiin baqaysaa killee timiraa san keessa haanni wahiin jirtu jibrii wahii jechuu qolollee wahii isii sanaan fatiila jedhan hanga jibrii killee timiraa keessa jirtu sanaallee hin miidhamanu jedha. Waman kaana namni ta'e fi haadhihi duniyaa jireenya duniyattii kana keessatti namni ta'e a'maa bal'aa asiin kun maali? Cumyal qalbi kan qalbiin isaa bal'aa malee bal'aa ijaatii miti. Maaliif Rabbiin fa'innaa laa ta'mal absaar walaakin ta'mal quluubu allatii fi suduur ija zaahiraatii miti kan bal'aa taatu qalbii isii keessaati waan jedhuuf jechu. وهو إني في الآخرة آخرة كيستي أعمى بلاد نجابه الرّ وأضل الرجل سبيل جم كراتين وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك يا نبي محمد جل ربين رسول الله ساق جبيسوف أكسما تكفمو إسا نجابو إسا همتو ورّا همتو هجتورّا ملف كافر توتارّا كان هنداو نجاباتا أنا تستي أنا تسيفتمسا غرانم tokkotti si nirkisu anatu si tiksa si jabeeysa jechuudhaa fi deema Rabbiin as keessatti jedha. Kanaafuu maal jedhaa وإن كادوا ليفتنونك يا نبي محمد إسان ندهاتا ليفتنونك سجلسوت عن الذي أوحينا إليك وان جمكيت كتاب جمكيت بيسقون كان الرّا سجلسوت التدهاتا لتفتري علينا أكن الرّت أمتوف غيره كم براجتشو
تنبرة وإذا قرآن الإبتي وان برا كقبط فلجو وإذا ويتغا غاف قرآن كان لكبتي لاتخذوك سيقرة خليل جال سيقرة ججو ور فإنا وجل غاهدين ولولا أن ثبتناك أصوغ سدا بوباني لقد كدت سلا لغت إهات تركن جلتت إليهم غرسانيت شيئا قليلا تكو دان غرسانيت جلتت إهات تجد أصوغ سدا بوباني كنافو نتو غر سدابا كناف ربين ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار يبدت سنتقا gara warra lubbuu ofii kufrummaa shirkiidhaan of miidhee kanatti hin hirkatinaa hin dabinaa. Iida wayitagaa gaafa gara isaaniitti hirkatte jedhe la'adhaqnaaka sin dhandhamsiifna ضعف الحياة laafina jiruudha. ضعف الحياة jechuuni ضعف عذاب الحياة jechuu bar dachaa qixaaxa jiruudha. وضعف الممات dachaa qixaaxa du'aadhaallee ثم لا تجد لك eegana ofiif hin agartu علينا nurratti nasiira tumsaa wahii hin argitu jedhe. Tumsaa wahii nurratti hin argitu kan sii tumsu kan nurra dhufee sii tumsu wahii gaafa sana hin argitu jedha. Azaabni jireenya duniyaattis qixaaxoon beelatti fiduun halaakuun akka uummataa siin duraa jechuudha. Dachaa qixaaxa jireenyaatii fi jiruutii addunyaatii fi dachaa qixaaxaa du'aa jechuudha. ثم لا تجد علينا نصيرا إيجنا أوفي في موتومسا كان نرت سيتومسو هنا بيتو هذا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.